Egaa, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gaafa duraa sheekan islaamaa walitti dhufuun rakkoodha. Yaada bakka itti wal doroffatan hin qabanii. Bakkuma jiranitti dhiibbaa guddaatu irratti gaggeeffamaa ture. Kaan biyyaa bahaa, kaan ajjeesaa, kaan sheekummaa kaadaa bifa saniin jiraataa ture numaa hin teenye taamma dura. Har'a ammoo mootummaa keenya galata guddaa Rabbi haa galchuufi akka feenetti masgiida ijaarachuu, akka feenetti muhaadaraa godhachuu, bakka feenetti walitti qabamuu, hayyama argannee carraa argannee inumaa mana marii dhimma islaamaa ijaarachuullee bootallee argannee bifa saniin akkasitti deemaa jirra. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Yoo kana Rabbiin galata galchine, Rabbiin ka kana caaltu nu godha bar. Har'a ka godinaatu nu dhufee qabsaa'u dhufeeni. Insha Allah irratti illee gana ijaarannaa. Arab irratti illee gana ijaarannaa. Mana sheekan itti walitti qabamanii haala shari'aa, amrii shari'aa irraa wal mari'atanii, irra wal arganii, maal jijjiiruu qabna, maal dalaguudha qabna jedhanii irratti nuun deeman jechuudha. Namni mana hin qabne, namni bakka itti wal ga'u hin qabne waa sirreeffachuu ni danda'a? Hin danda'u. Kanaaf insha Allah sunis keenya Rabbi nu haa ijaaru, warra ijaarulee Rabbi nu haa taasisu, khayriin hunda keessaa warra qooda qabu Rabbi nu haa taasisu. Dalagaa amma duraa keessatti waan gaarii hojjettanii, haala gaarii waan ajaa'ibaat hojjettanii, Rabbi isin irraa haa qeebalu. Rabbi isin irraa haa qeebalu. Waa hedduullee dalagaa jirtanii, dirree kana isinumaa bareechee akka bal'ise, akkasuma amma seerallee qubsiifne jettanii manallee ijaartanii waa hunda godhaa jirtan duuba. Akkasuma kanu keessa tures kanu keessa jirus jabeeffachuu qabna jettanii iida dabarte irratti waan guddoo dalaydanii, insha Allah Rabbi isin irraa haa jaalatu, Rabbi isin irraa haa qeebalu. Sunilleen bakka hin geenye itti fufuun bakka hin gaachuun teenyiti teenya jechuudha. Tunis teenya, sunis teenya, hundinuu ta'e amrii islaamati, ta islaamati jechuudha. Walin dhiibdu, walin miitu, wal jabeessiti. Insha Allah tanaaf Rabbi nurraa haa jaalatudha. Nuti Rabbuma jaalachiisuudhaaf, Rabbuma irraa waa argatuudhaaf waan dalannu dalannaa beek. Akkasiimi akkuma Rabbi biratti qollee taatu qoodu tokko arganu. Akkuma Rabbi biratti dalagaa gaarii nuu taatetu ibidda jahannam jalaa ittiin baanuu fi waan dalaynu dalayna. Kanaa beek, warra dalagaan isaanii ibidda jahannam jalaa baafte Rabbi nu haa taasisu. Warra dalagaan isaanii jannata nayte Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Insha Allah waan amma duraa asirratti kennatan sadarkaa isin irra jirtu obboleessi keenya Ahmadoon haa isin dhageessu, gara isaa dabarraa. Insha Allah jajjabaadha, warra jajjabaatu Rabbi nu haa taasisu. Akkuma hoggaa ta'anii masgiida wajjiirollaa masgiidatti nu dachaatanii du'aa illee ni godhanna, waa hedduu wajjin nu karoorfanna. Insha Allah jajjabaatuma qabna. Haa naannoo biraati namni masgiida jirutti deemuu qaba. Ha masgiida kanaati masgiida kanatti, ha masgiida saniiti masgiida sanitti. Guyyaa har'aan tanaa kana keessa du'aa illee waan qeebalamtuuf, guyyaa har'aan tanaa kana keessa kheyriin gurguddoo waan jirtuuf, waliin teessuma teenya yoo godhanne adda baba'urra, adda addaan taa'urra milkiin teenya irra kajeelama. Insha Allah bifa saniin guyyaa har'aa kanaa fi guyyaa sadeen ayyaamu tashriqii yaamamu kana, guyyaa sadarkaa qabu kana bifa saniin haa dabarfannuun jaa gara Ahmadoo obboleessa keenya gara Ahmadootti nama dabarsa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isin isin geessuuf yaala. Maallaqni waliigalaan kaashiin argame qarshii 755,141. Gurgurtaa re'ee firii 13 irraa qarshii 68,400. Gurgurtaa bunaa kiloogiraama 49 irraa qarshii 13,500. Gurgurtaa loozii kuntaala 13 irraa qarshii 30,400. Gurgurtaa waliigalaa akaakuu re'ee fi bunaa fi loozii kun qarshii 112,300. Waliigala kaashii maallaqa argameeti wajji gizee walitti dabalamu 86,000, 867,400. 41. Maallaqni waadaan osoo hin galin alatti hafe qarshii 125,500. Kanarraa bittaa meeshaatiif kan ba'e wafcoo firi lamaa fi diinamoo firi lama akkasuma meeshaalee isii waliin deeman hanga mizaana ga'utti qarshii 649,000n bitamte. Wacii geejjibaa taaksii bakka binnee fuunee hanga bakka makiinaatti feenu geessinuuf qarshii 2,000 kafalle. Hammaala taaksitti fe'ee fe'eef qarshii 2,000. Hammaala taaksirraa makiinaa Jarmanitti dabarseef qarshii 2,200. Wacii namoota deemanii bitaniif qarshii 3,800 kan hafe maallaqa ofitti fayyadamaniit bittaa san raawwatan. Kiraa makiinaa Finfinnee irraa hanga asii qarshii 20,000 irraa buusuuf hirmaannaa ummataatiif buuse. Bittaa lafaa qarshii 200,000. Parsantaa dabarsa abbummaatiif qarshii 6,000. Muka dallaatii fi wacii ijaaruuf ba'e qarshii 8,100. Dhimma ifaatiif biiroo ifaa deemuu fi kafaltii ogeessa masmara laaluuf qarshii 5,100. Waliigala maallaqni baasii ta'e qarshii 898,200. Maallaqni namaa liqiin nuti dabarte qarshii 30,759. Akkanumaa wajjin hojiin tun hojiin hojjetamte tun hin raawwanne meeshaa ta'u bitamee manatti gale malee. Kanaafuu hojiin nuuf manatti galle. Kanaafuu hojiin nuuf hafte hojii ifaatii fi hojii wafcoo dhaabuti. Warra waan eegale bakkaan ga'u Rabbi nu haa godhu. Waan dhaggeeffataniif galatooma. Obboleessi keenya Ahmadoon gaa jazaa Rabbi haa kafaluu fi barreesse barreessan odoo qarshiin takka buutee bakka takkatti hin badinitti qarshiin isin asirratti hirmaattan diiniif jecha sheekaaf keenya qubsiisuuf jecha akka hojii bareeddurra ooltee wofcoo lamaa asitti dhaleessitee nu ibsee jira jechuudha. Wanni takka odoo hin badinitti ammoo liqiin nu jala galtee 30,000 fi meeqa jee ni dhageenya. Liqiin tun eenyu jala galte? Sheeka jala galte moo dhiiroo nu ka hojii tana uume jala galte obboleeyyan? Duuba amma akkuma dhugaa takkatti yoo qarshii dhibba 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 takka takka 200 ka Rabbi kenneefilleen ka shan argatelleen mee haa ta'u keessa. Wallaahu zul fadil aziim. Silaa Rabbiin qubaa wal qixxeessee hin kalaqne. Akkasumatti nu quba qaba. Akkuma walii olitti nuu kenne sanitti nu quba qaba. Akkuma walii gaditti nutti kennetti quba qaba. Qarshii takkarraa qabne, qarshii 10 irraa qabne, amma takka dhabamtee 10 malee beektaa kan shan irraa gadiin shaniiyu irraa gadiin shan. Tanarraa taakka inni wama Rabbi nutti beeku jechuu kiyya kasan qabulleen Aboo an qanii amata qanii kanaa nan deebi'aa fi nan oola un beeku. Gurbaan tokko gaaf tokko masiida keessatti baanu qarshuma takka kennee hoggasuma jeeyyan darsaa keessa. Akkas jennee yoo arjoomne Rabbiin guddoo nutti arjooma arjoomne waan kana akkasitti waan qabnuchi kenninee nutiin hedduun kun waa xiqqaa shonuufi bakkaan ga'annamu akkanuma dhiifnee ammas amata qanii kanaa haa teessee dhiiroo. Sheekuma yaachiftu liqiin tun jenna. Sheeka yaachiftu nu yaachisuu qabdi. Sheeka yaachisuu wayya moo nu yaachisuu wayya? Akkam goona isii tana isii tana mee akkam goona gaa tareefu gamoo barjoomne isii tana obboleeyyan kiyya na tuqanii tan ol ka'ellee wanni kun onnee na tuyxee nallee tuyxee odoo jirtu ati yeeshirtu fiqoon na tuq saniifan ol ka'e akkam goona isii tana mee? Yee. Qoxaarin achi hulaa duratti akkatti dhayan sun ni beeytan namuu silaa hundi baadiyyallee warra katamaa taatan ni beeytanii qoxaarin sun qofti 200,000 jaa warri dhaabbate hunuu ni dhageeysan 200,000 je ammoo 30,000 wayiin liqiinu jala galee jan. Liqii qofa otoo hin taane qoxaarii wajji taatu malee gaa'ifaa qoxaarii ajajaa jara keenya waan guddoo waan nama gaafattuuf mee waan hanga kana waa xiqqoon nutti hafe haa hobbaanu ni hobbaanaayyee. Mee akkam jettan marii isin duran qabee bar bal'aa keenya ka taa'u kana dura obboleeyyan har'umaa waan qabnu ammallee ittuma deebine rabbiin keenya akki ju hadiisatti hadiisatti ikki jedhanii mu'minni kheyriin quufuu jedhan haga du'ee jan qabrii keessaa kaafame lahadii keessaa kaafamee dirree qiyaamaa dhaqee dhaabbatee akka amma teenyu kanatti saffan saffan saffii saffitti fuula rabbii akkatti dhaabbannee rabbiin keenya hojii teenya maashinaan duruudhaa wanni isaatiin achi geessee hojii har'aasti daleeyne tana ka qarshii 10 kenne ka 5 kenne salaata ibaadaa wajji sadaqaatiin mizaanarra kaayee ka kheyriin guddatteef karaa jannataa beena too ragaa harka mirgaatiin kut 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 karaa jibraan nabi Muhammad kaan karaa azaabaa harka bitaatiin warruma mirgaa ta'uufu kheyrii mu'minni quufuu haga hongiti isaa jannata keessatti taatutti jedhan warri rabbiin ergamaan Allah ergamaan rabbii keenyaa nabi Muhammad rahmata buusa bakka kanatti sallallahu alaihi wasallam yaa jarana jee guyyaa tokko gaara Uhuddu hoggaa san akkatti isaan bira jira akkan ammaan isin gorsu kanatti ummata gorseeti odoo yaa jarana rabbiin fedhee gaarri Uhud kun gaara guddaa jan gaara nuti asii beenyu kanarra guddaa gaarran biyya gaggamaa Dhugaa gaawwanni keessatti gartanuu ni gartan TV keessattuu dhedheeraadha guguddaati samii keessa sol dhedheera. Odoo maallaqa ziqiyaa rabbiin amma hono gaarri Uhud kun ziqiya naa ta'e jee jan akkatti qubatti laate. Wallaahi wa billa guyyaa sadii na biran ooluu kanan hoo atis hoo atis hoo atis hoo atis hoo atis harka ka mirga kiyya jiruufis ka bitaa kiyya jiruufi kenneetan fixee dhabatte hafaa. Maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqin. Bar wanni har'a keessa nu taa'a horiin mooraa guunnee maallaqni maqala guunnee itti kuni asitti nu jalaa hafa. Waan rabbi biratti ol kaa'e wanni rabbi biratti ol kaa'atan hin badduu waan baankii kaaliqaa kaa'atte. Taarra immoo isin bira ni dhumtan isin biraa dhumtan ni dhumtisii. Tana biratti ol kaa'atan lakkumaan ol deemuu malee haga dhayxee mizaanarra sii kaa'anii harka mirgaatiin hojiin tee taqabbalamtee achi gara jannataa dabartutti. Aboo an akka kiyyatti har'umaa mee waan qabnu kiisha kaannee miila haa dhaabnuun jaa iida tana gaagaa eh eh mee ayyatni waan kenne san as kennaadha mee isii tana eeka ta duraa kana duraa xumuraa dafaadha salaata jammarraa isiin tun yaachifte gaabaan abbaarra teessu ulfaatti jedhanii ee marii ani isinitti kennu isintu beeka. Masjida masjidatti galanneenit akkanumatti imaamman kulliin waan argan guuranii walitti qabanii asitti walitti walitti guyyaa finnu godhannee jenna jettanillee lakki yarrumaa waan qabnu ammallee deebinnee muuminni kheyriin quufu guunetuma ammallee mee yalaa liqii tanaa hobbaafna jettanillee isinumaa beekan isiniin gahe ani isinan dhaggeeffadha ummata keenya. Kaan jalaa deebisaa dafaa karaan ayyataatis kagamoo dhaame maal jettan maal jettan? Deebi'ee bar kun deebi'ee bar shamarra karaa shamarraniitiin dhufnee kam wanni guuramutti jiru sun kagamoo godina dafaa ollaadhaa yaa namoota ejjatu sanitti noo gurbaa qaboo soolaaraa jala ejjatu sanitti ol kennaa dafaadha.